بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Buleeyyan keenya kan as wajjin tetteenyuu fi kan bakka fagoo jirtaniifis, akkasuma ulamaa'ota keenyaa hunda keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isin jechuu barbaada. Teessoo teenya teessoo barakaa Rabbiin nu haa godhu. Har'a magaalaa Naayiroobii jirra. Ganda Islirraa ol siinee taaringam jirra gaarraan tana inshallah. Guyyaan har'aa Agostii guyyaa 9, eegaltii gartee jala bultii konferansii Agostii guyyaa 11 sanii, keessummoonni keenya bakka adda addaa irraa nu dhufaniiti as nu keessatti argamanii, warreen simachuuf karaa jiranis ni jiranii, bakka hedduurraa nu seenanii jiran jechuudha. Sagantaan tun sagantaa addaati, sagantaa seena qabeetiidha, sagantaa ammallee faana bareedduu, sagantaa du'aayii jabduu if keessaa qabdu, sagantaa ammallee akkasumatti yaadannoo hedduu if keessaa qabdu, jaalalloon hedduun itti wal arkanii yaada wal dabarfatan, ka irraa hafelleen bakka jiru sheenawu sagantaa akkasiiti. Namni har'aan tanaas osoo danda'uu bakka kana dhufuu hin danda'in sheenaa guddootu itti argama. Kan dhufuun ammoo isaan mijaa'in illeen akkasuma sheenaatumatti argama. Hunda keenyaa Rabbiin nu haa milkeessu jechaa, sheekan keenya kanaa wajjin afeerraalee gartee jajjabduu qabiyyeelee sagantaa guyyaa Agostii guyyaa 11 sanirratti nu dhiyaattu, ta nama gartee hawwisiiftu, kan nama toora kana jiru miilaan dhufuu danda'u harkiftee fidduu, ka xayyaaraan dhufuu danda'u harkistee fidduu, ka makiinaan dhufuu danda'u harkistee fidduu, sagantaa bareedduudha. Sagantaan ammoo fuulaa fuulatti namni wal taasisuu fi ka onlaayinii hordofu garaagarummaa guddaadha qabdi. Namni as bakka kanatti wal gahe halaqaa gartee ilmiidhaati. Halaqaa malaayikaan itti wal yaamtu, nama dhiisi, malaayikaan "halummu ilaa haajatikum" jettee irra wal yaamtu, halaqa akkasiisanii sangaa afeeruu barbaannaa sheekan keenya hundarra oofneeti. Kanaaf eegaltii siiti wanni nan eegale. Insha Allah hundi keessanuu baga jiraattanii, gama sheekaniitiin isin dabarsuu barbaada. Insha Allah gaa duruma kanaan garuma sheeka Amiinittichi kanneetiin sagantaa tana isaa afaanii Rabbi baase gallee miti, Rabbumaa isaa afaanii baase, shukran keenya jechuu kana. Kanaaf yaamina kana qaceellotti yaamuu waan barbaannuuf, insha Allah yaada tokko tokkollee wal dabarfachuu waan barbaannuuf, kallattii walii kaayumaafin bismillah eegale insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbumaa si argaa. Waan san firraa haquuf daftee dabarsuu dandii. Nama dubbii jaalatu na goote haa ta'u. Akkuma shaarattee fi dubbii kana. Leenjii fudhatee. Bismillah, alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hordoftoonni warri nu hordofaa jiru, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jechuu barbaada. Fedhii Rabbiitiin ta'ee guyyaa har'aa magaalaa Naayiroobii jirra. Namoota kabajamoo ulamaa'ii Itoophiyaa, sheekha keenya Sheekh Muhammad Ad-Doktor Sheekh Muhammad Hamiddiin nu wajji jiranii, itti aanaa majliisa ulamaa'ii Itoophiyaati, nama guddaan nu wajji jira. Portokoolli walgahii har'alleen keessummaan kabajaa isaanii. Akkuma kana Sheekh Abdusalaam, daa'ii Islaamaa warra iyyannaa katabuu beeku. Keezii warri egaa Naayiroobii bar keezii ni beeka bar. Miskiina miskiina, warra keezii ol katabuu beeku Sheekh Arreellee ammallee egaa miila kana waan jiranii, obboleeyyan keenya warra biyya Ameerikaatii dhufan, ijoollee teenya, ijoollee hedduu an itti gammadu, warra hawaasa keenya ka biyya diyaaspooraa kana jiruuf warra abdii ta'e, ittillee ifaaje. Namni umrii ijoolleetiin jiru kun amma umrii isaanii ijoollee, warra fuula duraa hawaasa keenyaa jechuudha. Fuula dura hawaasa keenyaa namni yoo jiraate isaan kana jechuudha. Zamana dabre nutilleen gargaaraa turre, abboonni afaan keenya beekan gaafa sanii. Amma immoo ijoollee afaan keenya hin beekne dhufee wakiila keenya ta'e amma jarri kun jechuudha. Dhugatti Rabbillee laaffisee fi hojii ofillee hojjetaatuma da'waadhaaf warri har'a guyyaan Keeniyaa kun guyyaa murteessaa beeke. Haadha al-himaalu laa himaalu Khaybara, akka guyyaa saniiti guyyaan kun. Namoonni har'a Keeniyaarraa hafe namuma safiinaa Nuuhirraa hafetu. Akkasi katabe naasima guyyaan katabbii sodaata kan sodaatiin katabe seenan akka katabamte. Namni afeerree ani lallabee koree masgiidallee irraa dhoorke akka isaan hin tuyne. Tikeeta muraaf jee korellee ajaje as taa'e. Gariin murteefillee beeke. Ufumaa rincicee hafe, namuma safiinaa Nuuhirraa hafe. Kana shakkuma takka hin godhin duuba. Akkasii beeke abbaa. Dhaguma jirtaa mi'aati. Nama dubbiin nama miliixee beeke guyyaa garii Rabbi dubbiin hin miliisin duuba. Wanni ati Rabbi kadhattu yaa Rabbi dubbiin hin miliisin jechuudha. Har'a namni asirraa hafe namuma safiinaa yaa bunayya irkan ma'ana. Masii galee irkan ma'ana wanni kun. Qadiyyaa waa'ee uummata Islaamaati. Jiddumattuu afeerrillee hin daganne, namoonni naannawa Naayiroobii jirtan, hawaasni keenya, hawaasni muslimaa naannawa Naayiroobii jirtan, hamiilli makiinaan isin fiduu dandeessu. Ogosti 11 irratti afeeramtanii jirtan. Afeerraa amma dura sagaleen gaaddisa Islaamatiin dabraa turte san irratti sagalee warra Itoophiyaa dhufee fi Ameerikaa dhufe illee irratti daballee afeerraa isinii goona. Guyyaa san namuu qixa sirriitiin dhiiraa dubartiin guyyaa san akka bareechinu, guyyaa guyyaa lallabaa turre gurra aalamaa keessa jira guyyaanii, akka namni itti eeguu gad akka hin taane, akka gaariitti akka qooda irraa fudhattan obboleessa keenya hunda warra Ameerikaa dhufee Fu'aad Abdulaziz, obboleessa keenya Muhammad Usmaan, nama hedduu yeroo dheeraa daawaa irratti ifaajee godhaa ture. Ijoollummarraa kaafte aboo eenyu si guddiseeti? Gizee garii bara hubachiisaa deemuulee dirqama xiqqoo waan adda turreef wayi dagataa jee. Dhugatti hedduu nama da'waaf maal jedhaniin qora qorumu, maal jedhan afaan Amaaraatiin hundi sun quuqamu kamtu jedhama si Ayyoob kun afaanitti jabaa gartee ani bar waan jiru dhabeetiin sila afaan Oromoo namni narra hin beeku jechuun gizee garii akkasii jaa. Warra da'waaf ijoollummarraa quuqamaa ture. Dabuu Afrikaa gaafa tures Johannesburg da'waa irratti tattaaffii godhaa ture. Ani 2008 achitti itti dhaqee waliin da'waa godhaa turre. Hedduu ilaa irratti quuqamni sun irraan hafne. Inumaa gizee garii akka amalaatti ta'e kophaa oofuu eegalee amma wayyaa lake. Muhammad Usmaan kun maashaa Allah Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Ijoolleen keenya kun gaa dargaggeessa Naayiroobiiti. Har'a Naayiroobiidhaa amanni haaronni faranjii odoon dhumne biyyuma deemtan qofa filadhaatu. Dubbii gabaabaadha amma. Har'a keeziin tiyyaami beek. Namaa jira har'a. Dhiiraa jala jira. Ulamaa'ii jala jira. Bakkuma fedhe silaa duruu gugguuttanii eegaa jirta garii. Sanuma barakaa isinii haa godhu. Warra sanii Sheekh Usmaa Sheekh Ismaa'il, namni kun isaa tamaarii maal qaraata gaafa sanati baabaa kiyya gaafa nan si beeku irraa kaafte. Kutaa meeqa qaraa turte? High school keessa jira. Har'aami namticha kana kan hin beeku. Namni kun nama riphaa wayiiti. Gadi yuusaa akka haroo ciiftee kajaan sani qajeelootti hin beeku Ismaa'il kana. Amma gaa har'aa hunoo markaza kana isaa jira biyya tanaa. Ammoo dubbiin dubbii jabdu Usmaanii keenya. Sangaanis ka durii miti, maarrelleen ka durii miti, san sheekha akkasii jeeme maal jeemee waan san. Sanga qonna gadi magaala. Horiin magaalli yoo qajeele likkiin qabu, yoo jallatellee badaadha. Eegee qabee ciniinee kaasaa dhaqee kaasaa dhaqee umrimmaan isaatu haa dhumu jedhee kuullee ciisa ciisa dur hin sehin kaa jedheeni. Hamlee itti baafatee ciisni Ismaa'iloo dubbiin dubbii duriimi wanni ija lallaafuun nama baasuumi mudhii tee jabeessilleen dhaamsa keenya. Ustaaz Ayyuubii jira. Ustaaz Ayyuub Ustaaz Ayyuub gaafa bara meeqa amata isaaf himuu beeka gahe. Ani baran beeku beekta beeka. Gaafni ati dura tamaarii walaloo qaraatu sun meeqa akka Amaaraatti? 1984. 84. Amata meeqa boo eegasi? Ati gaa hisaaba beekta. Aboo dubbiin tun.